Ashama akam jirtan daawattoota Bultun Broadcasting Service nageenya keenya ulfina bakka jirtan maratti isin hadakkabu duraan dursee hordoftoota amantii musliimaa maraan baga jala bultii ayyaana Eid al-Adhaatiin isin ga'e jecha arra pirezidaantii hawaasa musliimaa oromiyaa obbo Haaji Ibraahim waliin turtii goona akka nufaana turtan kabajaan isin afeerra. Obbo Sheikh Haaji duraan dursee yaamicha keenya fowwaattanii guyyaa Eid al-Adhaa sababeeffachuuf waan nuuf dhiyaattaniif ulfaadhaan isiniin jedha. Ulfaadha galatoomaa isiniin jedhaan illee. Mee Sheikh Haaji gaheen keessan maali? Namoota isiniin beekneef caalatti akka wal bartaniif. Akkuma dura ibsitan sani ani maqaan kiyya Sheikh Haaji Ibraahim Tufaa jedhama. Pirezidaantii mana marii dhimmoota Islaamummaa naannoo Oromiyaati. Kana qofaa miti akkasumatti immoo tuyyuu bakka bu'aa majlisa naannolee Itoophiyaa keessa jiruutilleedha. Ulfaadha isiniin galateeffadha. Mee duraan dursee egaa hawaasni musliimaa guyyaa iida kabajamaa iidal arafaa kabajatuudhaaf jala bultirra jira. Mee maal jettaniin hawaasa musliimaatiin Sheikh Haaji? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين هند درا هواس مسلمة كان الدنيا رجلا كان أغهن هندانو أفان والرجانة والإنجل قبون جلقباني إذن سنس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جتش بربادا اتعان سرعاني كسمان هواسا كينا هواسا مسلمة أرمو أرمياء كان سغالي كيا أفان كيا هبتان لغيتان هندان بغربين jalbultii yookaan jalbultii miti guyyaa arafaa guyyaa guddicha rabbii yowmal hajjil akbar jedheen yowmii arafaa kana kan bara 1442 hijiraatiin isin gahee jechuu barbaada. Baga waliinuu nuun gahee baga itti geettan warra baranaa kabara uf duraa warra dacha dachaa deebi'uu rabbiin hunda kenna haa taasisuu jechuun barbaada. Tolee ulfaadha Sheikh Haaji. Mee hawaasni musliimaa Itoophiyaa nama rakkate gargaaruudhaan guyyaa addatti guyyaa iida jajjabaa kana iida arafaaf iida soomanaa ilaalchisuudhaan gargaarsa bal'aa godhuudhaan beekama. Isa baranaa kana lammiilee rakkatan gargaaruuf akka dhaamsatti wanni jette yoo jiraate. Egaa. Wanti beekamu asirratti diiniin keenna uumamuma isaatiin diinii duniyaa fi akhiraafillee tolfameedha. Diinii diinu wa duniyaa waan jiruu ilma namaatii fi eega jiruu duwida duwwaatiifis waan tolu walqabatee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diinii kana nu buuse yoo jedhu maal jechuudha? Ayyaanni Islaamaa waggaa keessatti ayyaanni Islaamaa gurguddaan lamaan kunillee ciida fitriitii fi ciida adhaa kan jedhamu kana. Kana lachuu keessatti rasuulli sallallahu alayhi wa sallam kan karaa nuu godhan waan nu ar'a namni rakka ta'eef, namni hanqa ta'eef, namni beela'eef, namni dheeboo ta'eef, namni daareef jennu osoo hin tahin Nabi Muhammad dursee lafa kaahee ayyaana kana lamaanirrattuu waan godhamu hin malu, waan gargaaramu hin malu, waan rakkataan ittiin hara baafatu, beelaa dheebotaan ittiin gargaaramu tartiiba qabsiisee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lafa nuu kaahee jira yoo jedhu maalinni? Ciida Ramadaanaa irratti akkuma namuu beeku ciida fitrii. Kan jedhamu san fitriitu bal'innaan hawaasni musliimaa fitrii baasa. Fitrii baasu kana harka qal'eeyyii fi rakkataa ollaa fi naannoo isaa jiruun gargaaruufi
إيد فطر الله أدمه متى إذا وان صدقة الرب لها كاي أما إذا أضحى كان الرد إذا أضحى وني أموتي وان أضحيام بل إن كلامه في أضحيام بل إن كلامه ويتجنو رب سبحانه وتعالى ديغف دوريس والبركاه أباك أبين يتي فيه يس والبركاه مالف جنان أباك أبين ياك إتكن نكان وان ركتا إسا بركاه إسرت إسلال في إسرت يو إني بل إسيكن إسا غلطون فتشو في يو إني بل إسيكن باتي قساتي تنينجي إسرت إسا كمتو في بلا شتيني كناف جتشا علماءني غريم مالجرو أضحيان أبوتيك أبينيا براتي واجبا أبوتيك أبينيا إراتي واجبا أجو ورّي غريم إيدا أضحاك نراتي أضحيان سنة جمتو سنة جبه فمتو رمالي واجبا مي كنجر وكجرد تهيجي جورا إسا سنة جمتو جرو كانتو علماء أني جمهور علماء كان الرجلاني ده محمد صلى الله عليه وسلم اسمر جيراني هذا هو ورج إمسي واجب جرون اللي جيرا كناف ركتا آن بيلا آن ديبوتا آن أكا غرغار روح ربي أدحياتنا كراغور بل إنان حواس مسلمة بياسين ساكي ست أدحيان كلام آجرا ملايين كلام آجرا كان كلام كوني إيه نفره وأعلم الباعث الفقير يا رب سبحانه وتعالى إيهي هركك الأييد أن غرغارا يا رب وفي في الله نياتني والله إساني يادتني هركك الأييد يادتني ركتوتا بقاتوتا كسمانو ورأك أما أبليان كن ككالي كنو ملي فقاتو إن بيني ربي قرمات متاع في اتفدي بي سعود عربي آكي ستي بي كباج آن زمن ايرا دبرسات ترمي تري هواسمي كينا تري كي ستي جزا قد بي كنا في بي برات فيس بي دبرسات ترت ارأفال لا دي بيتي هواسمي كينا اسي كي ستي مي ام آجرو جزان كالئت اللي الرافتامي بي كوني بي اثيوبيا كوني جزاء الدابي راكبا غتي الدابي راكبا غلطة الدابي راكبا ولطة الدابي راكبا مال جنان زمان مسلمني ركتي قريشة وفيهم حواس إساني روتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم وللركتني بك سينان تباني غرا سينان تباني بيوم اوفيت في بي كندوم اوفيك لهم اوفيك ستينان اوفيك ستي رسول صلى الله عليه وسلم ديما غرا حبشا موتين ممينت واتجيرا موتي اسبرتي ميدامن تو كونغنت واتجيرا جيد موتي امانتي نمكامي يو إن كوينتو أتشجرا جده موتي كي نفارس نجاشي عمل غاري كباتشون ديب ام موتو حق الرد موتو يو نم حقا تهودان حق الرد نم دلق تهودان عمل غاري كباتشودان ايغس امانا نما نما ايغو تهودان رسول صلى الله عليه وسلم كرا اتون فارسي جرا اماموش موتي نجاشي اردين نغها أردين أمانا نما بعد أردي هبشاء أردي إثيوبيا تي ديما جد رسول إرجي رقالو بهي أرى أمان سني كانهين إرافتنا فكاتا ويتسن رقاد بچو راف أكسين الله فكيت تت إسلام ما دور اللي إثيوبيا بيا عربا بيا جدو غلسي عربا كن دلدلا متا اسات اتفيا دما توري اسرت بدادا توراني اسرت كناني اتوراني دلدل لساني بي كانت ملكا اتوري اسلام ما دفنان جلقبت اسلام ما اساني تقبلت
karaa lachiiruun haala gaariidhaan biyyattii san keessummeessaa kan turteedha Itoophiyaa. Kuni irraanfatamuun qabu. Kuni irraanfatamuun qabu. Jazaa kana laalanii har'aa ilmaan teenna ibiddatti dhuma ta'aa, bishaanitti dhuma ta'aa, balaa xaa irra kaahanii akka waan eelee ibidda jalaa itti bobeessanii irratti deettuun teenna da'aa, hormata ilma namaa eeguu dhabuun wanta baay'ee nama gaddisiisu rabbiin kalee biyya san qananiise har'allee ima jira nuufillee hin jira rakkannaan taraa harki taraa wal dhiqaa rabbi beekamaan jijjiira durummaan zalaalamii nama tokkoofuu taatee hin jirtu Itoophiyaallee zalaalamitti rabbiin hiyyeeyyii godhee uumee wayiituu hin jiru inshaa allaahu taraan hin deebiti karuu ummanni keenna ka sa'uuda arabi'aa isa kana wallaaluun jazaa kal'ee galata kal'ee ulfinna kal'ee san wallaaluun isaanirran turre ammallee yoo namni uf beeku isaan keessa ka jiraatu taate haqatti deebi'uu qabu ummanni keenna kabajamuu qaba eegas immoo biyya keennattuu galuu qaba biyya keenni biyyi keennallee alhamdulillahi rabbi hiyyummaa itti hin mallatteessinee jijjiiramni hin dhufa. Rabbi nagaan isaan nu baasee achii nagaan nu haa galchu jechuun barbaada. Tolimee akkuma kaastan kana lammiileen Saudi Arabiyaa keessatti argaman ji'ootaaf dulli hidhaa bal'aan irratti banamee adeemsifamaa jira. Isin akka mana maree Islaamota Itoophiyaatti yookaan akka Oromiyaatti isaa jennu lammiilee kanaaf sagaleen isin ta'uu dandeessan yookaan ammoo lammiileen hidhaman kun gara biyyatti akka deebi'aniif dhiibban isin gochuu dandeessan jira Sheikh Haji? Jiras itti jirras yoo hin jedhu amma durallee calqifnee hin jirru karaa adda addaatiin dhiibbaa godhaatiin jirra. Nuti abbootii amantaa qofas osoo hin ta'in jiraattota biyya kanaa jaarsolee biyya kanaadhaati. Wanni biyya keenna hin tolle biyya nuuf hin tolu wanni biyya keenna miidhu nullee kan miidhu ta'ee wanta hubannuuf kan achitti miidhamaa jiru suni osoo saphaa fi naannoodhaan addaan hin baasin guutuu dhalataa biyyattii Itoophiyaa waan ta'eef kanaaf jecha karaa adda addaatiin karaa ambaasiitiin dhiibbaa godhaa jirra birmaanuu dabarsinee ambaasii Saudii ka Itoophiyaa keessa jiruun gochi akkanaa kuni maaf ta'uu danda'e waan jedhullee bal'innaan kaafnee akka sirraa'ullee akka fooyya'ullee akka rakkoon immoo gara lachiyyuu namoota gamanaatii fi gamasiitirrallee jirullee hamma tokko innillee nuu ibsa. Garuu gahaadhaa miti waan fedhee waggaa ka ta'u taate mirgi ilma namaa eegamee kabajaan ilma namaa eegamee meeqa islaamummaa booda ta'eetuyyuu duyda duuban immoo amaanan islaamummaadhaa tarasuullidhaa biyya habashaadhaa biyya nagahaa jedhee biyya habashaa hin tuqinaa jedhee tarasuullidhaa sallallahu alayhi wasallam kuni hubatamee hawaasni keenna kabajaadhaan biyya keennatti galuu qabaa jedheetiin yaadaa bara. Gama biraatiin lammiileen gara Saudi Arabiyaatti deeman kun gara seeraan alaatiin akka deemaniif ejensiileen rakkoo kana akka furaniif maaltu hojjetamuu qaba jettu isin namoonni kun akkuma lammiilee biyyoota biraa gara Saudi Arabiyaa deebanii jireenya isaanii fooyyeffachuuf ni hojjetan yoo ta'e yookaan hojjetuudhaaf fedhii qaban yoo ta'e haalli akkamii mijatuufii qaba jettu isin gara fuulduratti yoo kun hin taane rakkoon kun itti fufaa waan ta'eef? Egaa kun yaada yeroo dheeraa irratti dalagaa turreedha. Yaada yeroo dheeraa nullee yaachisaa tureedha. Yaada yeroo dheeraa garuma shari'aatitti illee keessattuu dubartoonni rasuulli sallallahu alayhi wa sallam dubartiin takkatti muhrimaan mal'etti deemsa guyyaa tokkoo baatee deemuu hin qabdu rasuulli jedhanii osoo jedhan dubartiin biyya keennaa haadha warraa abbaa warraa haatiin addaan bahuudhaan abbaa warraa asitti dhiiftee rakkoo biyya kana keessatti isii mudate keessaa bahuudhaaf achitti gubataa salphataa qaanfataa haala jirtutti argaa turree kanarraa kaanee hin deemina asumatti rabbii keessan kadhaa asumatti biyya teessanitti carraaqaa
tokko kana lammaffaa ammoo yoo kadeemtanillee kata'u taate mootummaan haala mijeessee waliigaltee sirna addunyaan ittiin bultu isarratti hundaa'ee haala mijeessee kabajaan keessan achittillee to'annoon keessan achittillee jiraatee haa deemu jechaatiin turre. Ammallee kan jechaa jirrus kana warri kana didee jiruun isaa bakka jirutti itti hadhooftee karaa baharaatiin deemee karaa adda addaatiin deemee amma achitti cinka ta'aa jiru nullee cinkaa jira wanta taateef kanarraa gabaabachuutu isarra jira. Uummanni keenyallee hawaasni keenyallee kanarraa gabaabachuu fi karaa qixa sirriitiin mootummaan haala waliigaltee raawwatte qofaan deemutu isarra jira malee dallaala adda addaatiin kan deemu ufirlee miidhamarra geessee maatii isallee miidhamarra geessee hawaasa isaatillee miidhamarra geessee maqaa kennallee kan balleessaa jiru tokko kana wanta ta'eef kana gara fuulduraatitti hawaasni kenna irraa akka qusatu jechuun barbaada. Dhiyeenya kana lammiileen kumaantamaan lakkaan biyyatti galuu isaaniitti kan dubbatamaa jiru waa'ee isaanii waan beektan qabdu haala isaan keessatti argaman Sheekh Haajjii Ibraahim. Warra biyyatti galaa jiru biyyatti galaa jiran jechuu dhageeffachaa jirraa garee adda addaatillee itti goonee warri kun haa hordofamu namoonni galellee haa beekamu odoo kan argannu taate qaa'imaa isaaniitillee argachuu barbaanna maalifi hawaasni keenna bakka jirutti akka wal gargaaru nutilleen immootu keessumaanuu wayita namoonni gurguddaan ulamaatonni gurguddoon umrii ufii achitti fixanii biyya kana dagatanii kitaaba achitti allafanii umrii isaanii achitti fixanii biyya kanaan wal wallaalan hedduun keessa kan jirudha. Hin galan jedhamee kan eegamu wayita namoonni akkanaa keessanuu dadhabduun jaartii, dadhabaan jaarsaa, dadhabaan aarimaa, deettuun galtu haala isaan itti simachuu dandeenyuu fi akkuma majlisaatitti illee dhiisii akkuma hawaasaatittu simatuu dandeenyu nu haa uumamu jennee warra dhimmichi kun kallattiin ilaalu wajjin guyyaa har'aatillee dubbachaa turre kan tari dhiisaa biiroo kiyyattillee garee tokkoof itti yaame haalli mijjatee simachuu akka dandeenyu waan biraa yoo dadhabne hawaasa keenna mootuu akka hirmaannaa isaaniif godhuu fi haala qubannaa isaanii jaarsa dadhabaa jaartii dadhabduu ulamaa'ii warra akkasiisan haalli akka mijjatuuf waan dandeenya godhuun akka nurra jiraatu dubbataa turre guyyaa har'aatis yaadni keenyas of durallee kanuma ta'ee jira. Ulfaadda Sheekh Haajjii Ibraahim, haala waliigalatti yoo deebine Itoophiyaan yeroo ammaa rakkoo siyaasaa adda addaatiin xaxamtee jirti. Rakkoon kun akka furamuuf isin akka hordoftoota yookaan uummattoota amantaatti maaltu godhamuu qaba jettan araarri akka bu'ee biyyattiin tasgabbii argattuuf ka biraa namoonni hidhamanilleen akka jiranii fi wal hubannoon siyaasaa biyyattii keessatti dhabamee biyyattiin gara hamatti deemaa akka jirtuutu mul'ataa jira. Ayyaana kana sababeeffachuun araarri akka bu'uuf wanni jette yoo jiraate. Egaa gaafiin gaafii gaariidha. Ani gaafii kana hedduu miidiyaa gara garaatiin dabarsee jira. Miidiyaan hin dabarsaa fi hin hambisaa hin beeku malee. Kallatti maan gaafii ati na gaafattu kana guyyaa har'aatillee yoo xinnaati miidiyaa sadii afuriin dabarsee jira. Maalinni isa duraa jiruu durri ofii sanuu durri garaadha jedha Oromoon. Waan hundaa dura kan barbaachisu nagahaadha. Waan hundaa dura kan jiru nagahaadha. Yoo nageenni jiraate waan hundattuu gahuu dandeenyaadha. Kanaaf qaamni dhimmi ilaallatu hundi isaatu xiyyeeffannaan isaa hujiin isaa nagaa irratti akka xiyyeeffatu yoo jedhu afaan qofaan osoo hin tahin tokko araarri biyya kana keessatti bu'uu qaba. Araarri waliigalaa akkuma dura muummichi ministeeraa jechaa ture biheeraawwii irqii kan jedhamu san araarri waliigalaa dhiifamni waliigalaa jiraachuu qaba. Namoonni hidhaman odoma seerri hin cabin odoma ol aantummaan heeraa hin dabinitti qixa sirriitiin laalamanii haaluma waliigaltee addunyaatiin dhiifamni godhamee fi egaa filmaata dabre kan irratti rakkootu uumama jennee namni baay'een sodaataa turre rabbi fadli ufiitiin rahmata ufiitiin nagaan keessa nu dabarsee odoo rakkoon tokko hamma eegamu san hin argamin karaa nagahaatiin dabree jira jechuudha. Kanaaf kunillee rabbii fi nama biratti illee galata guddaadha.
kanaafu amma illee gara fuulduraa waliigalteen guutuun akka argamu biyya guutuu keessatti araarri waliigalaa bu'uudhaaf namoonni hidhamanillee bifa amma jenne kanaan bifa dhiifamaatiin bahanii rakkoon immootu naannoo adda addaa keessatti humnaan wal injifanna jedhee walitti deemu kunillee karaa nagahaatiin garri lachuu gamni lachuu karaa nagahaa yoo hin ta'in humnaa wal injifanna jechuun kun daangaan qabu. Daangaan isaa hin beekamu. Namni humnaa fi afaan qawweetiin wal bulchina jechuun daangaan isaa hin beekamu. Karaa nagahaatiin, karaa mari'iitiin, karaa yaada wal jijjiiruutiin, karaa jaarsaatiin, karaa abbootii gadhaatiin, karaa abbootii amantaatiin, karaa jaarsolee biyyaatiin, karaa hayyoota biyyaatiin biyyi hayyuu qabdi. Karaa kanaan laalamee wanni danda'amu hundi godhame mootummaalleen jarriin kanatti gargaarsifachuudhaan karaa nagahaatii fi nagahaatiin yoo raawwatame gaariidha kan jechaa kanaallee kan jechaa jirrus isuma kana. Dhiifamni waliigalaa, araarri waliigalaa, afuu waliigalaa keessattuu jiini amma keessa jiru, baatin amma keessa jiru arafaadha. Arafaa kaayyoon isaa dhiifama walii godhuudha. Akkuma immoo nu walii dhiifama goonu rabbillee dhiifama nu godha. Karaa kanaan yoo hin taane rakkootu babal'ataa jira. Babal'ataa deemaa caalmaa rakkoon taane keessa galla. Kan hin ilaallinu itti yaadee karaa kanaan otoo raawwatamee jechuun barbaada. Ulfaadha, mee kan biraa majlisni Oromiyaa akka hundeeffamu falmii guddaarra akka turtantu dubbatamaa ture. Waa'een isaa maalirra jira Sheikh Haji? Egaa majlisni Oromiyaadha. Bara 2011 sharateenitti majlisa jiru'oo jennee ofitti fuunee ji'a jahaaf baatii jahaaf jechuudha. Baatii jaha keessatti filmaanni hawaasa keenyatti gadi bu'ee nama ummanni keenya itti amanu nuu hoogganaa nu geggeessa jedhu filatee itti gara fuulduraa itti qanani'a jennee abdiin nu bira ture. Haa ta'u abdii san kan fashaleesse akkuma addunyaa irrattuu beekamaa ta'etti namoota fedhii taayitaa gadhiisuu hin qabnee fi namoota immoo taayitaa irratti umrii dheereffadhaa qofa osoo hin taane haga ruuhin tiyya jirtu haga qabritti galuu hooggansa gadin dhiisu jedhuun rakkoon nu mudate. Namoota federaala irra jiran garee addaa jechuudha. Hundallee jechuun dandeenyu. Garee farra tokkummaattu jira. Garee farra tokkummaa kanaan rakkoon nu mudate. Filmaanni jedhamu bakka ofiititti ta'uu didee harkifatee waggaa lama bira dabruuf deemna. Haa ta'u majlisni Oromiyaadhaa yeroo tokkollee isaaniif hin jilbeeffanne. Keessumaanuu akka carraa ta'ee yeroo amma bakka bu'oota 26 bakka buusanii boordii 7 bakka buusan san keessatti namoonni Oromiyaa keessatti silaa gahee qabanii fi yookaan immootu Oromiyaa bakka bu'an jedhan namoonni baay'een achi galuu hin dandeenye. Kootaa silaa isaan malu hin arganne Oromiyaani. Hin arganne jennellee mormiin goone rakkoon dheeraa nurra ture waan ta'eef rakkoo dheeraa nurra ture san laaluudhaan waan ji'a jahaati hagasiif nama bakka buusuun barbaachisa jennee wanni mormiin jiru jennee akkuma ta'een fudhanne. Nullee gara naannoo keenyaatti as deebinee mee naannoo keenya ijaarra jennee naannoo keenya ijaaruutti deebinee gareen achitti hafee garee naannoo tokko qofa irraa bakka bu'e. Naannoo tokko qofa irraa bakka bu'ee fi afaan tokko dubbatu qofa waan ta'eef egaa rakkoon isaan Oromiyaa diiguudhaaf hin godhin hin jiru jechuun danda'u. Dhagaan isaan hin garagalchin hin jiru Oromiyaa diiguudhaaf. Kaayyoon isaanii kaayyeeffatanii karoorri isaan godhaa jiran Oromiyaa diiguu fi
Oromia akan jadi berdua ture. Kara beratin yaudah, tapi kara amanta kana tin har kana katani turani. Rabbi ngalan nihagau. Alhamdulillah nusufit di sundan dene milka undan dene. Falasan Oromian, egumasunille teh jenne askara galle ulamai ijarre jirra. Ulamai biyatan kesatti namun isan dursu umur inille teh ilmi inille teh isan dursu injirre ijarre jecura. Ulamai akuma Ethiopia ati takkaatu hin ijaramin jiro duratif korefatua heya ulamai waligala nama afurtami sadi jiro duratif kan ijare Oromia. Isa kofat tintamne Oromian alhamdulillah gare dargaggota sadarkana Oromia atulakabe amma daka ana atit ijare tumure kama jiro arta kana kofat tintamne gare imam maniti fogansa imam maniti fi duata majlis Oromia ijare sadarkana notira hamma ana atirat dabre hamma ganda atirat ijare majlis awan jira mukana gandar raqabe masjid raqabe hagana notit ijare jira yiro fille hata hujechu kana wanni gonef akabar banne sanit yode mukan kanulle kata tutate ega namonni tait af umri isani deresu barbadan wakas gum barbanu hawas kenna takarra ka hamma ulit da ijare mujechu kayo qabanne Oromia wanni adda isi godiyo ka jiraata te majlis Oromia da bifa majlis ni bira tokkonu ak Ethiopia atit en ijara minin alhamdulillah Oromian jara me jechu dandeena alhamdulillah rabbil alamin kanaf halli Oromian ittijara me baye namatti tola jarmen jennu kun jarma yiro da ti male jarma gana majlis hafe bifana walqit atin hawasa kesa debise ijaru akanjarame hamas mattu sochim majlis Oromia gode akuma adunya ratti social media addatin dage fattan kana jira isabira dabarre Oromia balo hawasni muslimni parsantin shantami lama ol Oromia kesatte argama muslimni Ethiopia parsantin shantami lama oltu Oromia kesatte argama Ethiopia jechun Oromia jechun naman qafachi zochu hawasa hammana gaukana badate ammastanan bakabua federala kesan qabu garu federala amma federala jinne ya mufille rakko gudatu jira gara fondurati federala ta udanda kanaf Oromia mata isatif uf ijare wal ijare hala gari dan to kuma isa ege fadli rabbi kiyatin soccho ajira kanaf wajiran qabu bakagatta un qabu gaddisan qabu majlisni asindura kumanamu bekutti majlis ajame dolalam untain di nabiyya kana dina islamu ature ega biyaadu sena biyaati biyaadu wa biya kana madalu biyaadu umiti alinni tture kuma bekka mutahe kana abnu tiro gababa kana kesatti majlisni Oromia magala isi gudditti handura magala isi finfinnetti jiddugalessa majlisa Oromia madalu hawasa Oromia madalu ijaru daf projecti mata isa oppese designer simbiratti mulatu kana oppese iro ara wan Oromia fakkatu lafaka udaf socirra akajiru dakan bekam tole presidenti manamare islamumma Oromia Sheikh Haji Ibrahim guya mborokunga guya khabajama idal adaha hawasa muslima biratti bifao wadan ayane fatame olu me yaron kun yero corona virusin dunya werere Ethiopia khisat tisra kun kun akajiru da kan mullatu akamin hawasni muslima khabajatu qaba wanni addatti sagante stanjira ararabni yokana mo nagenya kabuf akka durobutotatti
egaa kuni waanuma bal'aa gaafin kee hundi isaatu babal'aadha. Egaa dubbiin bakka ufii malee hin dhaabattuuf namaan deemti si harkaa dheeradhe na fakkaata. Wanni addatti nuti karoorsinu wayiitu hin jiraatu. Maaliif jennaan Oromoon waan jettu baay'itti amba keessaa godaannaa jetti yookaan baay'itti ambaa wajji godaannaa jetti baqan jedhamtu. Kanaaf nuti akka barametti yeroo tana silaa arafa jirra. Amma arafarraa gara Muzdalifaa deebi'uudhaaf yeroo ammaa baasii wal saamnaa. Akka barametti akka barannetti nu qofa osoo hin taane muslimi addunyaa guutuu warri rabbiin achi isa dhaabu hundi akkas ture. Egaa akka baratan hin bulanii akka baraa bulanii jetti Oromoon. Akki baranne sun nu ta'aa waan hin jirreef waggaa 2000 geenneerraa bara dheengaddaatillee hin milkoofne sababaa dhukkuba hammaataa kanaatiif bara kanallee milkaa'uu hin dandeenye. Kanaaf jecha wanni godhaa jirru yoo ka jiraatu taate hawaasni keenna kan duraan biyya bareedduu sanitti minarraa arafaa arafarraa muzdalifarraa xawaaful ifaadaa godhee gara haramaatitti dhangala'uu barate sun haalli suni waan hin taaneef namoonni hajjii deemuudhaaf bara kana sinqeeffatanii gudunfatanii iyyannoo adda addaa nutti galchanii yoo kootan nama tokkollee ka argattan taate tokkoon sun ana haa ta'u. Namni hundi akkana jechaatu. Tokkoon argattan sun ana haa ta'u jechaatu. Otuma hajjiin tunuu argamte akkam goonee hawaasa keenna ka dheebote kana ka bara dheengaddaarraa gara baranaatitti dabre kana ka baranaatiin ka wadheege kana akkam goonee keessummeessine jennee oduu rakkannu rabbi agasanuu balbala akkuma bara dheengaddaa cufeen itti fufe. Kanaaf wanni goonu yoo ka jiraatu taate hawaasni keenna yoo achi dhaabatuu dadhabellee rabbiirraa hin tahinii asitti waan silaa obboleessi islaamaa dalagu hundinuu akka dalagan guyyaa arafaa kana soomanaan akka dabarsan du'aa'iidhaan akka dabarsan afwiidhaan akka dabarsan sadaqaan akka dabarsan guyyaa borummootu dirree iidaatitti bahanii bakka jiranitti hundi isaaniituyyuu ganamaan bahanii salaatanii takbiiraa isaanii godhanii karaa addaatiin idirree dhiidaa dhaqanii karaa addaatiin akka mootiyyuu galan tokkummaa diinni keenna addaan nu qoqqoodee maqaa addaa nutti baasee kaan hin suufii kaan hin sarafii kaan hin maaroo jedhee maqaa baasu kana dhiisee tokkummaa rabbi nu yaame nuti muslima. Maqaan keenna islaama malee maqaan keenna muslima malee. Rabbi huwa sammaakumul muslimiina nuun jedhee islaamaa jedhee rabbi nu yaame muslimtoota jedhee rabbi nu yaame maqaa kana qabannee hundi keenna tokkummaadhaan afuu walii goonee namni sannii walitti badellee namni eegasii immoo wal mufatellee yoo ka jiraatu taate afuu walii godhee rabbi ufiititti deebi'ee balaa kana rabbi nurraa baranaaf balleessee bara dhufu warra harama lamiin waliin dhaabatu rabbi nu haa taasisu jedha hunda keessan hin kadhadhaa jennee ergaan dabarsaa jirrus kanumaan nullee kan itti jirru kanuma inshaallahu ta'ala. Tole pirezidaantii mana maree shari'aa muslimoota oromiyaa sheekh haajji ibraahim turtiin waliin gootaniif dhugumatti irra deebi'uun ulfaadhaa galatooman isin jaa iid mubaarak. Anillee ulfaadhaa wayyamaa galatoomaa sagalee tan hawaasa keenna kan biyya keessatiif kan biyya alaatiif dabarsuu keessaniifis galatoomaa jechaa hawaasa keenna ka ala jiruun rabbi nuun kadhaa rabbitti nuu boo'aa jedhee naa itti geessi jechaa wassalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tole gaa daawwattoota keenya turtiin pirezidaantii mana maree muslimoota oromiyaa waliin geggeessine isaan gammaa daawwattan ture egaa sheekh haajji ibraahim galateeffachaa qophii kanarraa hubannoo akka argattan abdiin qabaa warreen gaa jala bultirra jirtan baga ittiin isin ga'e jechaa hundumti keessanuu nu daawwachuu keessaniif ulfaadhaa an badrii yuusufii ogeessi kaameeraaf teknika keenya abdii jamaalilleen haga xumura sagantaa kanatti nafaana ture qophii biraatiin walagarraa horaa bula. BBS burqaa odeeffannoo haqaa.